nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Akkasuma ammaas gaaf tokko Imaamu Maalik hattichi deemaatuma dhufeetuma mana isaa seenee jedhu. Hogguu kana duuba isaa salaatu jiru, hattichi ganda mana keessa fiigee waan hatu barbaade duuba. Hoggaa kana duuba Imaamu Maalik salaamata baafatee, ijji isaatii fi ijji hattichaa walirra buute. Yaaboo jeen, har'a oduma deemtu mana kiyya dhuftee jeen duuba. Har'a immoo jeen duuba, eegi mana kiyya hatuu dhufte faayidaan malee hin baatu. Faayidaa takka fudhatteetuma baataa, koottuu jeetuma qabee, bishaan weelkaa guutee, tolfadhuu salaatii jeen. Rakaa lama hoggaarra buufate, ammaas itti deebi'ii jeen. Hogguu rakaa afur salaate, amma ammumaan tana na keessa gabbuute, anis ni salaataa jeen duba. Gurbaan itti deebi'ee ammaas salaate. Hoggaa salaate akkasitti hattichi booji'amee waan milkii guddoo fudhatee bahee jechuudha. Nuti har'aan tana yoo taate, hattu yoo qabeenya keenya keessa galu mancaadhaan laalla. Mee ummata salafaa gurguddaa waan namaa dhaaman mee laala. Waan nama ajaa'ibsiisu kun akkasitti ganda keenya nama hattuu ganda keessa amantaa keenya booji'uu deemtullee nama qabee booji'u Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Ummata abaa.